Biyya Hindii takka si hima, biyya Hindii kitaaba irratti qarayan. Sheekha masgiida darsii qaraayisuu jira. Masgiida taa'ee ilmii qaraayisu. Sheekha guddaadha. Sheekha biyyaati. Sheeyni wayta darsii barnoota xumure hunda Muhammad Abdul Wahab abaara. Muhammad Abdul Wahab kana namni hin dhagahin wayii jiraa yoo kiyya? Namuu dhagahee Muhammad Abdul Wahab nama jedhan tokko? Baga dhageessan. Baga dhageessan. Muhammad Abdul Wahab abaara jaarsi kun. Guyyuu mucaan tokko ka warra Hindii Madiinaa Nabi Muhammadii qara'ee dhufe sallallahu alaihi wasallam. Darsii tana guyyuu ganda isaaniitii galgaluu taa'ee dhaggeeffata. Jaarsi hoggaa darsii xumure Muhammad Abdul Wahab kana abaara. Galgaluu. Lakkii maa nama kana abaarta jechuuf ati ufiifuu warra isa deeggaruu jaa jaarsi booda mucaa san balaan itti buute. Masii galee ati ufiifuu madiinaa dhuftee gaddaafa kitaaba san qaraatee dhufte jechuun asuma jiran. Rakkate mucaan kun. Kitaaba Muhammad Abdul Wahab bakka maqaa isaa dubbatu kanarraa buqqisee mee sheekha kitaaba kana dubbisaa jee itti kenne sheekhatti. Bakka namticha san maqaa dubbatu irraa buqqisee. Miskiina. Masii galee. Torbaan tokko sheeyni qara'ee hoggaa fixe kitaabni sun akkam sheekha jee. Wallaahi kitaabni sun waa'ee toohidatti kitaabni akkasi bareedaan jiruu jee sheeyni. Bar kitaabni kun sheekha kan Muhammad Abdul Wahab ati abaarsu anaa zarfii irraa buqqisee jee zarfii itti fide. Sheeyni abaarsa san du'aa'itti jirjiire jedha. Allahu Akbar. Guyyuu hoggaa darsii fixe Allah yarhamuhu jee du'aa'ii godha. Sheekha ajaa'ibda moo darasicha san ajaa'ib? Darasicha shuu. Sheeyticha bareedaa haqa fudhatu kana laali darasicha akkatti waa wal'aanan beeku san laali. Asii galee akkatti sheekha ganda ufii wajji haasawu darasicha beeku. Darasichi ajaa'ibaatii beeku. Akkami sheekha ufii wajji haasawu ka beeku. Darasicha san laali. Namni abbummaan fedhe ilmii namni lafarraa fixe namni tokko as dhaabbatee hadiisa hime. Waan ati himtu kana nuti hadiisa ati himtu kana hin agarree jeen tokko. Akkasii beek. Hadiisa amma ati himtu kana hin jiru hin agarree jee. Hayyee bareedaadha. Akulla ahaadiisi Rasuulillaahi sallallahu alaihi wasallam qara'atahu shuf. Gaari hadiisa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hunda ati qaraatee jennaan hin qaraane. Amma rakkoo beeki. Laa jee bar. Hayyee. Hal qara'ata nisfahu cinaa hadiisa nabii walakkaa takka qaraatee jennaan laa jee. Hin qaraanee jee. Akkas taaturee kiyya kana cinaa ati hin qara'in san keessa godhii jee. Amma sii galee? Eega akkas taate kiyya kana cinaa ati hin qara'in san keessa naa godhi kiyya kana jee. Akkasii beeku. Amma sii galee? Ilmii namni guutamaa deema. Al-ilmu min al-mahdi maal jedhan? Ila al-lahdi. Haasawa bareedaa beeku. Barnoonni daangaa hin qabu. Guyyaa mahdi huccuu daa'ima akkana itti qabatan san yoo kal'oo gammoojjii tana ni jira gogaan sun gogaa wayii jira. Kanuma kanaami ukallee inni kaayatanii Mahdi jechuun kalloo sanii beek. Huccuu dura haakimatti amma hogga ijoolleen dhalte huccuu fidaa jedhanii itti namaa maran san. Yaa mana haakima ni beeytanii xeenaa tabbaa miskiina. Huccuu sanii beek. Barnoonni chirraa eegalee hamma lahdii seentutti. Maa zilnaa nata'allam jedhan akkana jedhan. Baratuu irraa hin deemne jedhan hanga duniyaa irraa. Minal mahbara ilal maqbaraa jee Imaamu Ahmad rahimahullah. Minal mahbara ilal maqbara. Mahbaraa jechuun dibeetaa fi qalama ittiin barreessan. Oduma barreessinu duuna jee. Odoo guyyaa tokko barme abbaa mazabaati beek mazaba hanbaliyyaa jedhan kanaa beek mazaba afranirraa tokko isheen. Masii galee rahimallaahu.